Lubbiin hurgaa isaatiif yoo sodaattan malee rifeensa keenyaaf baay'ee gaariidha. Akkasumallee fuuldura kanaan akkasitti waan jala caccabe kanaaf baay'ee gaariidha isiniin jedha. Iddoo lamatti addaan qoodan iddoo lamatti yeroo addaan qoodnu rifeensi keenya wal qixxee oiliin wal nuuf gahaa jechuudha. Xoosinyi kana maafan itti godhee akka foolisaa xiqqoo ishee akka fooliin godhanneefanii baala kanatti godhee jechuudha. Xoosinyi jedhama gara biraatiin hin beeknu. Amma nan dibadha rifeensa kiyya. Qullubbiin hurgaa isaatiif yoo sodaattan malee rifeensa keenyaaf baay'ee gaariidha. Akkasumallee fuuldura kanaan akkasitti waan jala caccabe kanaaf baay'ee gaariidha isiniin jedha. Iddoo lamatti addaan qoodan iddoo lamatti yeroo addaan qoodnu rifeensi keenya wal qixxee oiliin wal nuuf gahaa jechuudha. Garuu qullubbiin baay'ee urgaa. Foolii qabaa jechuudha. Foolii bushaa waan qabuuf iyyuu akkuma bushaa qabanitti immoo rifeensa keenyaaf bareedaadha. Hundaan akkasitti rifeensa nu jalaa siqeef baay'ee gaariidha. Akkasitti masaajii isa kana keessaa hin baasnee maaliif foolii isaa xiqqoo ishee nuuf dhurrisaaf malee hin biraaf. Sirriitti hin gartani. Manatti iddoo hojjetatanii gaariidha. Oilii qullubbii adii fi zinjibila gatii guddaadhaan suuqiidhaa binna. Isuma kanadha waan adda ta'e hin qabu. Kanaaf iyyuu manatti iddoo hojjetatanii gaariidha isiniin jedha.
daarii isaa kan akkasitti nu jala ciccituuf baay'ee gaariidha isiniin jedha. Fayyadamaa laala isiniin. Garuu waan hundumtuyyuu har'uma yaaltanii har'uma nuuf jijjiiramaa hin argatu. Waan hundumtuyyuu yoo obsaan nuu ta'e malee har'umaan tana jalqabnee har'umaan tana obsaan nuu ta'e malee waan argamu qabachuu barbaadanii akkasii isiniin jedha. Baba taabana hataraa asiin like then they are yet you know Hussein